Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana. Ammoo Nabi Muhammad orma Ka'baa maddii taa'u, Ka'baa madditti wal gayetti dhaqee waan halkan san arge itti odeessinaan, ajaa'iba godhanii, "Yaa Muhammad, nuti waan akkanaa kana takkaan dhageenye, wanni ati dhugaa dubbatuu nu garsiisu maali?" je'aniin. Jennaanin, "Ragaan kiyya kan an dhugaa dubbatuu isin garsiisu, hoggaadhan achi deemu, anaa achi deemu bakka akkanaa gayu, gaalli shammadaa kan warri akkanaa oofu hoggaa Buraaq an yaabbadhu argu baaragee gugatee" je'een. Qissaa Mi'raaja. Qaallichi Ibnu Ishaaq je'amu akki je'e: wanni qissaa Mi'raajarra karaa ashaabticha Abu Sa'iid Alkhudrii je'amuun nuu odeeffame akkana je'a: wannin Nabi Muhammadirraa dhagaye, nageenyi isarratti haa jiraatu, akki ji'u: hogga'an Beytul Maqdis ziyaaru irraa raaw'adhu waan Mi'raaja je'amu naa fidan, waan Mi'raaja je'amu naa fidan. An takkaa waan Mi'raaja sanirra bareedu hin agarre. Mi'raajni sun waan namni du'u hoggaa ruuxin keessaa bay'utti jirtu ol laalu. Duuba jaalli kiyya Jibriil korsa takkaa korsa yookaa sullama yookaa Mi'raaja san naa fideeti naa dhaabeti na yaabbachiise hanga hulaa sami'ii ta duraa, ta hulaa tiysitu'uu je'amtu naan gayutti. Hulaa sanirra malaayikicha Ismaa'iil je'amu tokkootu dhaabbata. Malaayikicha kana harka isaa jala malaayikaa 12,000tu jira, kan hunda isaanii jala 10,000 jiru. Nabi Muhammad waan kana odeysee wanni Qur'aana irraa qara'e: "وما يعلم جنود ربك إلا هو". Ma'anaan isaa cifraa Rabbii keetii isa malee namni hanganaa beeku hin jiru jechu. Nabi Muhammad isaa dubbii isaa itti fufu akki je'e: hogga'an samii lafatti gad aantu seenu wannin arge nama tokko kan ruuhin ilmaan Aadam hundi isarra fidamtu, kan garii lubbu'uu garii lubbuu sanirraa gammadee "Lubbuu gaari qaama gaarii keessaa baate" je'ee faarsu, kan hoggaa gariin isi'ii irra fidamte "Uf, lubbuu badduu qaama badaa keessaa baate" je'ee arrabsu. Duuba Jibriilin, "Eenyu namni kun?" jennaan, "Abbaa kee Aadami kan ruuhin ilmaan isaa irra fidamtu, kan yoo ruuhin takkaa lubbuun mu'minaa irra fidamte 'Lubbuu gaarii qaama gaarii keessaa baate' je'ee gammadu, kan yoo lubbuun kaafiraa irra fidamte irraa hammaatee 'Tun ruuhii badduu qaama badaa keessaa baate' je'u." Ammas wannin arge dhiira hidhiin isi'ii Akka hidhii gaalaa kanneen ibidda akka dhagaa kurfaadhaa afaanitti if darbanii gama jalaatin keessaa bayu. Ormi kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, isaan warra horii hiyyeessaa nyaatuu jedhe. Ammas eegasii wannin arge warra garaa gurguddatu kanneen karaa ummanni Fir'aawnaa ibiddatti dhaquun keessa tattaa'an, kan ummanni Fir'aawnaa kanneen akka gaalli dheebote bishaanitti ori'utti ibiddatti ori'u guga ta'aa isaanirra jaajjatu takka babayu. Kan warri garaa gurguddatu sun orma Fir'aawnaa kan ibiddatti gugatu san jala ka'uu hin dandeenye. Duuba jarri kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, isaan warra ribaa takka horii dhalaa nyaatuu naan jedhe. Ammas eegasii wannin arge jara tokko kan foon gaariin gabbataan isaan dura jiru, foon huqqata'aa wajji, kan foon gaarii cooma san dhiisanii foon huqqataa nafiin qabne nyaatan. Duuba jarri kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, jarri kun warra dhalaa Rabbiin halaal isaanii godhe dhiisee dhalaa inni isaanirratti haraam godhe takka irraa isaan dhoowwetti dhaqu, warra zinaa godhu jechu. Ammas wannin arge beera harma isi'iitiin rarraafame. Duuba jarri kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, jarri kun beera zinaa godhu kan ilmoo namaa, ilmoo nama biraa, ilmoo jaarsa isi'itti seensisu naan jedhe. Eegasii Jibriil samii lammeeysa'a na baase. Hoggaadhan samii lammeeysa'a seenu wannin isii keessatti arge ilmaan indooyyee, ilmaan indooyye'ee takka habu'oo lamaan kan haati isaan lamaanii obboleeyyanii, Iisaadha fi Yahya, Nabi Iisa fi Nabi Yahya. Eegasii samii sadeeysa'aati na baase. Wannin isii keessatti arge nama tokko kan goobana fakkaatu. Kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, inni kun obboleessa kee Yuusufii naan jedhe. Eegasii samii afreeysa'aati na baase. Wannin isii keessatti arge nama tokko. Kun eenyu je'ee Jibriil gaafannaan, wanni naan je'e kun Idriisii naan jedhe. Eegasi samii shaneeysa'aati na baase. Isii keessatti wannin arge nama jiddu jireeysa tokko kan mata'aa fi areenni isaa adi'ii, kan areeda guddatu. An takkaa nama akkasitti, nama akka isatti bareedu hin agarre. Duuba kun eenyu je'ee gaafannaan, Jibriil gaafannaan, kun Haaruun ilma Cimraan kan ummanni isaa akkaan isa jaalatu naan jedhe. Eegasanii Samii jaheeysa'aati na baase. Isii keessatti, isii keessattis nama magaala dheeraa tokkon arge. Kun eenyu je'ee gaafannaan, inni kun Muusaa ilma Imraani naan jedhe. Eegasii samii torbeeysa'aati na baase. Wannin isii keessatti arge nama jiddu jireeysa tokko kan hulaa Beytul Ma'muur dura, hulaa Beytul Ma'muur dura marcumarra takkaa kursi irra taa'u. Beytul Ma'muurii kana, Beytul Ma'muur kana guyya'arraa malaayikaa 70,000tu seenee baya, kan warri takka seene hanga guyyaa qiyaama'atti ittin deebin. Nabi Muhammad asaabaa isaanitiin akki je'e: inni Beytal Ma'muur dura kursi irra taa'u sun nama namni nabiyyii keessan kanarra wal fakkaataniin hin agarre, nama nabiyyii keessan kanarra isaa wal fakkaataniin hin agarre jedhe. Duuba namni kun eenyu je'ee gaafannaan, Jibriil gaafannaan, inni abbaa kee Ibraahiim naan jedhe. Eegasi naan deemeti jannata nagarsiise. Jibriil naan deemeti jannata nagarsiise. Jannata keessatti intala takka tan hidhiin isi'ii diimtu'uu tan akkaan bareeddun arge. Ati tan eenyuti je'ee gaafannaan, an ta Zaydii ilma Haaris jette. Duuba Nabi Muhammad jaartii akkanaati jannata keessaa qabda je'eeti saaxibticha isaanii Zaydii ilma Haaris gammachiise. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu eega samii torban bira dabre muka Sidratul Muntahaa je'amu, qurquraa waa hundi isa jalatti dhumu gaye. Jannata achitti argee, achi bira dabreeti Rabbii isaa arge, kan akkanaa fi akkanattin argee himuu hin dandeenye yookaa hin beeyne. Duuba halkan san Rabbiin gabricha isaa Muhammad karaamaa guddoo isaa kennee guddise. Halkan san beekomsaa fi waan biraa hedduu likkiin qabne Nabi Muhammad Rabbiin badhaase. Waan Rabbiin halkan san Nabi Muhammadii kenne, waan halkan Israa'atii fi Mi'raajaa san Rabbiin Nabi Muhammadii fi ummata isaatii kennerraa salaata. Salaanni waan gatii guddoo gabroottan Rabbiitif qabdu takkaayuu qabu, waan Rabbiin halkan san warra isatti amane hundaan qananiise. Salaanni waan Rabbii fi gabroottan isaa takkaa gabroota isaa walitti hidhu, kan qaama fi haala Nama qulqulleeysitu. Duuba Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, eega waan Rabbiin agarsiise halkan san argee, Rabbii isaa argee, waan inni isaaf kenne takkaa waan inni kenneef fudhatee lafatti deebi'uuf karaa duraan dhufe garagal. Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, akki je'e: hogga'an anaa deebi'uudhaa deemu samii torbeeysa'aa keessatti Nabi Muusaa bira dabru, inni jaala keessan, Nabi Muhammad akki je'e, Muusan jaala keessan gaari'i, wani naan je'e: yaa Muhammad, Rabbiin kee salaata meeqa sirratti wajabsiise je'ee na gaafate. Duuba salaata 50 je'een, salaata 50n je'een. Jennaanin salaanni ni ulfaata, ummanni kee laafa'a, Rabbii keetitti deebi'i, naa fi ummata kiyyarraa salaata kana xiqqeessi je'i hadhu naan je'e. Duuba deebi'ee gaafannaan takkaayuu kadhannaan Rabbiin salaata 10 narraa buuse. Ammas hogga'an deebi'u Muusaan, hoggan deebi'u Muusaa bira geenyan, akkuma duraan naan je'e naan je'ee, ammas Rabbii kiyyatti deebi'ee kadhadhee salaata 10 narraa buuse. Ammas if duuba deebi'ee Muusa irra dabarraan akkuma duraan naan je'e naan jennaan, ammas deebi'ee Rabbii kiyya kadhannaan ammas salaata 10 narraa buuse. Hangan takka hanga odoo hoggan Muusatti deebi'u hunda deebi'ii kadhu naan je'uu, odo'on deebi'ee Rabbii kiyya kadhuu, Rabbiin salaata 50n 5tti naa deebisee, yaa Muhammad, isiin lakkooysan, salaanni tun lakkooysan shanii, gama sawaabatiin 50. Namni halkanii fi guyyaa keessatti salaata shanan kana salaate sawaaba nama salaata 50 salaatee argate Rabbiin naan jedhe. Duuba hogga'an Rabbii kiyya biraa deebi'ee Muusa irra dabru, ammas wanni inni naan je'e: mee deebi'ii Rabbii kee kadhadhu naan jennaan, lakkii, an qaanfadhe, ittin deebi'u je'eeni. Akkasitti haruman duraan samii bayeen bu'ee Beeytul Maqdisitti deebi'ee achirraa Buraaq yaabbadhee Makkatti deebi'ee je'e Nabi Muhammad. Ammoo ganama hoggaa bari'u warra Makkatti odeeysinaan isa kijibsiisanii axxaa yookaa waan deeminsi isaa sun dhugaa tayuu beekaniin isaanii fiduu irra barbaadan, Nabi Muhammad irra barbaadan. Barbaannan Beeytul Maqdis kan takkaa halkan san malee hin argin akka isaan beekanitti isaanii akeeke. Ammoo gaala isaanii kan shammadaaf gara Shaam baye isa gaafatanii eessa jiru, yoom gala je'anii gaafannaan bakka akkanaati jira, gaafa akkanaati saa'aa akkanarratti galan, gaala abaluutu dura deema je'ee orma kuffaaraa kan isa kijibsiisetti odeeyse. Akkasitti gaala isaanii kan galu eegan. Yoo dubbiin akka Nabi Muhammad je'u tayuu baatte isa kijibsiisuu jecha. Duuba akkuma Nabi Muhammad odeessetti wanni eegan argamte. Salaata shanan, salaanni shanan zuhri'ii fi asri'ii, maghribaa, ishaa'ii, subhiidha. Shanan tun halkan Nabi Muhammad Makkarraa ka'ee Beytul Maqdis dhaqee achirraa samii torban dabree deebi'e waajiba godhamte. Waajiba godhamtee Nabi Muhammad salaatee ummanni isaatis salaate. Wanni odeeffame Jibriil Nabi Muhammaditti dhufeeti hirpha isaatiin, hirpha Jibriilin, hirpha ifiitin jechuu, lafa dhawee bishaan baafatee ganda Makkaa gama oliitiin laga madditti wuduu'a godhate odoo Nabi Muhammad arguu akka salaataaf itti xaaharatan takkaa wadda'atan isa barsiisuu jecha, Nabi Muhammad barsiisuu jecha. Eegasii Nabi Muhammad akka Jibriil wadda'atetti wadda'ate. Eegasii Jibriil ka'eeti salaatee Nabi Muhammadis akka isatti, akka Jibriilitti wajji salaatee Jibriil ifirraa deeme, ka'ee deeme. Duuba Nabi Muhammad Khadiijaa jaartii isaanitti dhaqee, jaartii isaanitti dhaqee wuduu'a isii barsiisu'uu jecha isii duratti isii agartu wadda'atee isiinis akka isatti wadda'attee eegasii Nabi Muhammad akka Jibriil isaan salaatetti isi'iin salaate, Khadiijaadhan salaate. Ammas wanni odeeffame gaafa salaanni Nabi Muhammadii fi ummata isarratti wajjabde Jibriil dhufeeti hoggaa aduun gara dhiyaa jallatte zuhurii Nabi Muhammadiin salaate. Eegasii asrii hoggaa gaaddifni wahayyuutu likkii isaa ta'e isaan salaate. Eegasii maghriba hoggaa aduun seentu Jibriil Nabi Muhammadiin salaate. Eegasii ishaa'ii hoggaa diiminni sami'ii kan maghriba booda dhufu deeme isaan salaate. Eegasii subhii hoggaa bari'u isaan salaate. Ammas guyyaa kaan Jibriil dhufeeti zuhurii hoggaa gaaddifni wahayyuutu Likkii isaa tayu isaan salaate. Ammoo asri hoggaa gaaddisni wahayyuutu lama tayu takkaa dachaa tayu isaan salaate. Ammoo magriba akkuma guyyaa duratti hoggaa aduun seentu isaan salaate. Ammoo ishaa'ii hoggaa halkanirraa harki sadeessa'aa dabru isaan salaate. Ammoo subxii hoggaa lafti akkaan iftee shimbirroon waccu kan aduun hin bayin isaan salaate. Jibriil eega akkatti guyyaa lamaan Nabi Muhammadin salaate akki je'een: yaa ergamaa Rabbii Muhammad, waytiin salaata, waytiin salaata hundaa waytii ar'a salaatte fi halee salaatte jiddu'uu je'een. Islaamawuu warra Madiina'a, Rabbiin diinaa isaa bal'isee ergamaa isaa Muhammad jabeessuu feenan warra Madiina'aa islaamatti kaase. Nabi Muhammad hoggaa Arabni hajjiidhaa je'ee Makka dhufu itti dhaqeeti islaamatti isaa yaama. Duuba amataa warra Madiina'aatiin wal gayan san Nabi Muhammad bayeeti bakka warri hajjii dhufu itti wal gayu tan Muna takkaayuu Mina je'amtu dhaqee gosa Arabaa hunda islaamatti yaamee, achitti gosa Arabaa tan Khazraj je'amtu takkaan wal gayanii wajji haasawanii Qur'aana isaanirratti qara'ee islaamatti isaa yaame. Yaamnan waan inni je'u dhagayanii dhugoomsanii itti amanan. Warri Madiina'aa kan wal argaa duraa, wal argaa dura dursoo Nabi Muhammadiin wal arganitti amane sun gosa Arabaa lamaan Madiinaa teessurraa kan Khazraj je'amtu. Isiin gaafas gola Yahuda'aat, gola Yahudaa Madiinaa keessa jirtuuti. Duuba warri Madiina'aa sun biyya isaanii Madiina'atti deebi'aniiti Nabi Muhammad agarreeti itti amanne je'anii warra Madiina'aa gosa Awsi fi Khazrajitti odeessanii islaamatti isaan waamanii, akkasitti islaama fi oduun Nabi Muhammad mana warra Madiina'aa hunda seente. Duuba hoggaa amanni lammeeysa'aa takkaa amanni kun gayu takkaa'uu dhufu warra Madiina'arraa nama 12tu hajjii dhufee Nabi Muhammadiin wal argee akka Nabi Muhammad biyya isaanitti galchanii isa qubsiisan, akka waan warra isaanirraa ammallee waan joollee isaanirraa eegan hunda Nabi Muhammadirraa eeganii diinaa Rabbii bal'isu irratti Nabi Muhammad gargaaran baallama isaaf seenanii. Isaanii fi Nabi Muhammad kanarratti harka wal dhawatan, ahdii walii seenan jechuu. Bakkeen itti wal arganii baallama walii seenan sun bakka Aqabaa je'amtu. Aqabaa jechuun kaarra jechu'u. Tanaaf baallamni Nabi Muhammadiif seenan sun baallama Aqabaadhaa je'ama, akkuma baallama dhalaadhaa je'amu. Waan baallamni sun odoo lolli karaa hin godhamin argameef jecha. Kan dura Nabi Muhammadiif lolli karaa hin godhamne. Wanni itti ajajame Islaamatti nama waamee yoo namni isatti roorrise obsu, kan lolaan isirraan deebifne takkaa'uun dhoowwin. Qureyshin san dura akka duratti Nabi Muhammadii fi warra isatti amane miite. Nama garii itti roorriftee diinaa isarraa deebiftee, kaan itti rakkiftee biyyaa fi horii isarraa isa baaftee, kan sanii jecha kun Habashatti dheeysee, kun Madiinatti dheeyse. Gaafam lolli karaa godhan, hoggaa kuffaarri Qureyshi'ii nama amane miidhuu keessa wasanaa bayu, kaan ari'anii, kaan qaxxa'anii, kan dandayan diinaa isarraa deebisanii, kan dadhaban akka hama'atti miidhanii yookaa cunqursanii itti rakkisan, Rabbiin Nabi Muhammadii fi nama isatti amaneef nama isinitti roorrise lolaan isirraa deebisuu karaa godhe. Akkasuma nama isaanirraa miidhameef tumsuu karaa godhe. Aayaanni lolaa kan dura dursoo buute aayata as deemtu tana. Eegan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جئ: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. معناه warri miidhame miidhaa ofirraa deebisuu karaa isaanii godhame, karaan isaanii godhame. Rabbiin kan isaan gargaaruu danda'u. Warri miidhame sun warra isaanumti Rabbiin keenya tokko jennaan Biyya isaanitii baafaman haqaan maletti odoo Rabbiin nama hamtuu dalagu nama duraa itti kaasee irraa dhoowwuu baate silaa mataskaana kiristaana mataskaana kiristaanatii fi salaanni ammallee masjidni maqaan Rabbii keessatti dubbatamu hundi ni jijjiisama takka ni diigama. Rabbiin nama diinaa isaa gargaaru ni gargaara. Rabbiin jabaa waa takka isa hin injifanne. Namni Rabbiin gargaaru jara yoo nuti mijjuu takka aanjaa isaaniif kennine salaatanii zakaa baafatanii waan gaariitti nama gorsanii waan hamtu irraa nama dhoowwu. Walillaahi caaqibatu lumuur jechaan dubbiin boodaa ta Rabbiiti jechuu. Ammas Rabbiin eegaa lolli karaa godhamee isaan beeksise aayata biraa buuseti lolaa je'ee itti ajaje. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. جئ معنى نساء أرم كفارا كان إثم قرصون لولا أكا دينا خيسنرا إثم هندودتن أكا دينا كالرب تو أكا ونبرا إساوجي هندبرمني أكا نمني أمني فتناه قدمني جئين. Duuba hoggaa Rabbiin Nabi Muhammadiif lola karaa godhee warra Madiina irraa jarri sun baallama seenuuf akka Nabi Muhammadii fi warra isatti amane warra Nabi Muhammaditti amane gargaaranii diinaa Rabbii bal'isan if qaban hoggaasan Nabi Muhammad orma isatti amane kan warra Makkaatin isaanii Makka keessa jiru akki je'e Rabbiin bakka cinqii kuffaaraa jalaa itti baatan isinii godhe sun biyya Madiina'aati deema'a Madiina'atti gala obboleeyyan keessan warra Madiina'atti dhaqa achitti diinaa keessaniifi lubbuu keessanillee amantanii ji'een. Akkasitti ormi islaamaa gara Madiina'aa jige tokko tokkoon lama lamaan tuuta tuutan kan Makka keessatti Nabi Muhammadii fi Abuu Bakrii Aliyyi warra hidhame kan harka kuffaaraa jiru malee namni biraa hin hafin. Hijiraa takkaa godaansa ergamaa Rabbii Nabi Muhammad Madiinatti godaanan takkaa'uu hijiraa bayan nageenyi isarratti haa jiraatu. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu eega asaabonni isaa Madiinatti galanii ifii Makkatti hafeeti Rabbiin Madiinatti godaanuu iznii isaa godhuu eega. Kan nama hidhame takka nama Qureyshin dirqi'iin islaamarraa isa deebifte malee, ammallee Abuubakrii fi Aliyyi malee namni biraa Makkatti hin hafin. Abuubakrii, "Yaa ergamaa Rabbii, nan godaanaa, iznii naa godhi," je'ee gaafatuu ture. Ammoo Nabi Muhammad, "Yaa Abaa Bakr, Rabbiin nama wajji godaantu, Madiinatti hijiraa baatu sii godhu'uuf jiraata, obsii," je'uun ture. Qureyshin hoggaa Nabi Muhammad nama gosa Qureyshi'ii hin ta'in warra Madiina'arraa tumsa argatuu isaa agartu, ammas orma asaaba'aa kanneen Madiina'atti godaanan agartu, wanni beeyte akka warri amane mana argatee qubatee humna argatee isaan jalaa baye argite. Ammas Qureyshin wanni akkaan sodaattu Nabi Muhammad Madiina'atti godaanee takkaayuu galee humna lolaa jaaree isaanitti duulu. Qureyshin wanni garte akka amriin takka dubbiin harka isaanitii baata waan takkittii malee, wanni takkittiin sun Nabi Muhammad duraan dhaabbatu'uuf jecha harka isaanitti hafte. Wanni takkittiin Nabi Muhammad dura dhaabbatu'uuf harka isaanii keessatti hafte, tan waan sodaatan jalaa isaan baaftu, Nabi Muhammad Madiina'atti godaanuu hanqisuudha. Hoggaataan dubbiin harka isaanitii furgaate, wanni isaan sodaatan isaanitti buute. Kanaaf jecha Qureeshin mana haasawaa kan Daarun Nadwaa je'amu tokkotti wal geessee, Makka keessatti mana Daarun Nadwaa jedhanii keessatti wal geessee, waan Nabi Muhammad godhanirraa wal mari'atan. Shayxaanilleen isaanii wajji dhufee. Duuba wanni isaan irratti walii galan Nabi Muhammad ajjeesu, gosa isaanii hundarraa nama isa ajjeesu itti godhanii, akka dhiigni isaa, dhiigni Nabi Muhammad, gosa Qureyshi'ii keessa faca'ee, gosti Nabi Muhammad ta ilmaan Haashimii fi ilmaan Muxalib gosa loltuun wallaaltee gumaa isaa fudhatutti, gumaa Nabi Muhammad fudhatutti dirqamtuuf jecha. Haa ta'uu, ormi kuffaaraa takka ormi Qureeyshii waan ka'eef hin arganne. Maaliif? Jibriil dhufeeti waan isaan deemaniif Nabi Muhammaditti himee, "Mana kee keessa, mana kee keessa halkan abaluu, halkan akkanaa hin rafin. Ormi kuffaaraa nama si ajjeesu sitti godhanii jiranii, mana keetii, mana keetin marsanii hoggaa ati Subhii sagadu'uu takkaa salaatu'uu baatu namni 40 bakka takkaa si dhawee si ajjeesu'uuf muratanii hijiraa bay je'een. Akkasitti izniin Nabi Muhammad hijiraa bay'uu jecha eeggatu isaaf dhufte. Izniin Nabi Muhammad hijiraa bay'uu jecha Rabbirraa eeggate isaaf dhuftee gammade. Abuu Bakri Rabbi irraa haa jaalatu nama horii qabu, wanni inni kajeelu Nabi Muhammadii wajji hijiraa bayu. Waan Nabi Muhammad hoggaa Abuu Bakri hijiraa bay'uu ka'e hunda, yaa Abuu Bakr, mee dhaaphu, Rabbiin waa hela Madiinatti wajji godaantu siif godhaa je'ee isa abdachiisuu tureef jecha. Wanni Abuu Bakri kajeelu waa helli sun Nabi Muhammad tayu. Tanaaf jecha Abuu Bakri waan yaabbatan lama okayee qopheeysee mana keessatti hidhee taa'ee guyyaa hijra'aa takka godaansaa eega. Aa'ishaan jaartin Nabi Muhammad isiin gaafas xiqqoodha akki jette, Nabi Muhammad guyya'arraa mana keenya hin hanqatu, ganama takkaa galgala tokko dhufuun oolu. Ammoo guyyaa hijiraa bayuun iznii isaa godhamte san gaafa Makkarraa Madiina'atti godaanu'utti ajajame. Nabi Muhammad guyyaa orraa keessa waytii orra'aa nutti dhufe. Saa'aa duraan nutti hin dhufne dhufe. Abuu Bakri hoggaa Nabi Muhammad argu wanni je'e, ar'a Nabi Muhammad waanuma jabdu'uutu itti argamee yeroo tana isa fide je'ee. Hoggaa inni hoggaa Nabi Muhammad mana keenya seenu Abuu Bakri siree isarraa ka'eefi Nabi Muhammad siree irra taa'e. Hoggas mana keenya naafi obboleettii tiyya intala Abuu Bakrii malee namni biraa hin jiru. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu Abuu Bakriin akki je'e, nama as jiru nurraa baase je'een. Jennaan Abuu Bakri wanni je'een, yaa ergamaa Rabbii, jarri lamaan nu bira jiru kun dubra kiyya, nama keeti. Tanaaf jecha haadha abbaan kiyya fidaa kee haa ta'u, maal je'uu feeta yaa ergamaa Rabbii? Waan je'uu feetu naan je'i je'een. Jennaan Nabi Muhammad akki je'een, yaa Abaa Bakr, Rabbiin Makkarraa Madiinaa godaanuu naa eehamee je'een. Jennaanin Abuu Bakri, yaa ergamaa Rabbii, waa helan sii tawaa je'een. Jennaanin Nabi Muhammad, tolee, hayyaa wajji hijiraa baanaa, wajji Madiinatti godaannaa, abshiir je'een. Jennaanin Abuu Bakri gammachuu keessa boo'e. Aa'ishaan akki jette, an san dura Hangan Abubakri Abubakrii booyu hin argin, nama gammachuurraa booyu hin agarre jette. Duuba Abubakr, yaa ergamaa Rabbi, isiin tun gaala lama, gaala lama kanan yaabbii teenyaaf qopheeyse, gaala lamaan kanarraa takka, gaala lamaanirraa tafeetu fudhu je'een. Jennaan, tole, takkan fudhaa, gaala lamaanirraa takkan fudhaa, haa ta'u maallaqaanin fudha je'een. Akkasitti isaan lamaan namicha tokko kan Abdullaahi ilma Arqab je'amu kireeffatan akka karaa isaan qajeelchu. Duuba hanga guyyaa baanutti gaala lamaan kana tiysi je'anii itti kennan. Namichi sun gaafas hin amanne, haa ta'u akka walin ganne baallama walii seenaniiti jiran. Halkan ormi kuffaaraa Nabi Muhammad ajjeesuudhaaf mana isatti marsanii karaa bayeen dhoowwan san, Nabi Muhammad asaab Aliyyi, siree tiyyarra rafii, huccuu tiyya uffadhu je'ee wanni itti dhaammate, amaanaa namaa tana bira jirtu hunda abbaa isi'iitii deebisii yookaa galchii, eegasii Madiinaa isaan jala ufu. Duuba ka'eeti Nabi Muhammad biyyee harkaan hammaaree aayata qur'aanaa takka irratti qara'ee, cifraa kuffaaraa kan mana isaatiin marsee jiru fuula isaanitti facaasee, isaanirraan tarkaanfatee mana isaatii bayee bakka takkaawuu mana Abuubakrii dhaqe, kan nam tokko isan argin, Rabbiin ija isaanii irraa qabee isaan rakkisee. Ammoo eega Nabi Muhammad mana isaatii bahee dabre, ormi kuffaaraa sun hoggaa hirriibaa ka'anii bakka Nabi Muhammad rafu fooddaadhan laalan, wanni argan nama huccuu Nabi Muhammad uffatee siree isarra ciisu. Yoo isaaniti inni rafu Nabi Muhammadii, ganama hoggaa inni salaata subhiidhatiif ka'ee bayu bakka takkaa namni 40ni isa dhawee ajjeesu'uuf eegan. Haa ta'u ganama hoggaa bari'u namni isaan ajjeesu'uuf eega'aa bulan Nabi Muhammadii miti, asaab Aliyyi kan lubbuu ifii bakka Nabi Muhammad du'uudha kenne ta'uu argan. Ergamaan Rabbii Muhammad hijiraa bayuu takka Madiinatti deemaa Aliyyii fi Abuubakrii fi warra Abuubakrii malee nam tokkottillee Hin himne, nam tokkolle'ee hin himne. Nabi Muhammad hijiraa bayuu isaa Aliyyitti odeesseti, Makkatti hafi, amaanaa narraa galchi jedheen. Maalif? Warri Makkaa waan nurraa baddii takka narraa baddii sodaatu hunda Nabi Muhammad bira kaayata, waan inni nama amanamaa dhugaa dubbatu ta'uu isaa beekaniif jecha. Nabi Muhammad halkan marfame san hoggaa mana isaatii bahu, mana Abuubakrii dhaqeeti, isaa fi Abuubakri manduubbee mana Abuubakriitiin bayanii gaara tokko kan gaara Sawrii je'amu, gaara Sawrii je'amu dhaqanii goda isaa seenan. Gaarri sun Makka gama jalaatiin jira. Abuubakri ilma isaa Abdullaahin wanni je'e, san dura wanni je'ee jiru, ati guyyaa hunda waree takkaayuu oduu biyya keessa yaatu guuri, waan kuffaarri je'u dhaggeeffadhu, nuu fidi je'een. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.